ويركو تكا والله إيردو دتي قرآن باتو إيردو دوايو باتو أرجن بيكو جروتي يتنرتن دبرتي دو دوا باتا مالي إيردو دوا باتو تكا نرجن ويركونتن وانا منقونين قبضو قرو إيرم مالا جروتنا قامبو قبرون فتاتي هندو تأمو قرو حنرا إبلو هنا تايرا هندلقاتي تعارتي وفي أفجراجي ستر رافتال قد كيسة سيني والله قرملي كاليسة أرقيجو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أشام هرقفوني جرتو بليانكي فيا قبدو ليفما يسنين ججا والله يكما فيديو أرقيتان كانا بوليسي كنا كوي يوكان أبان كنا كوني نمني كنا ما أبان موتو مالف جنن هيومان تري ويو إثيوبيا كيسن نمران جيرم تو مالي دفتة إسحاف أمو إجباتا غاي أركيتاني جرتنا كنتي باتو أركا جرتنا يوم المان ديتشا كان أركاتو ما جرتنا زرين دوت وما مكرم باني غارو بيا كنتو dubartii luuta waa baattu baay'een argina ana kawwatatti takkaan argine akkanatti jechuudha garuu ilma dhiiraa dhiisaa jechuu barbaadeeti goobas jiraadhu hiyyummaa bakkan kennutu kana isa gochisiise innummaan fide sunu haa gargaaramuuf godhe obboleeyyan kiyya mee namoota akkana kana faalaala birmadhaafi akkuma viidiyoo kana irratti argitanii fuutee lubbuu fi takkittiif jiraachuu dadhabeeti waan kana dalagutti jira waan humna isaa ufiin jiraachisu osoo ilman qabaatee holaata maal ta'a isaafuu gahan taatu qoraan inni baatee adda gurguraa jiru kun isaafuu gahan taati nama fuudheemi nama fuune fakkaata namni kun anasnin يعني جتشون جعبة نتا أي جتشون نما فودي المان وفي أكنتي تعري قد فتشو يدويسي أتا نمي أكنا اللي نمي لبو وفي تجاجل وف أكنت تعرو اللي نجرا كجلو والله بالله نتلقان نمني المان قد جسو فكستي جد عملي ونموتو كلاس برندقلي أكفي تاجتشون لبو في تكتي فرچو dadhabe namni Itoophiyaa keessatti jechuudha wallahi obboleessi kiyya kun garmalee garaana nyaate garmalee kun yoo qaala'insa jireenyaatu kana hunda fide namni barandaa irra baay'ee durillee barandaa irra inni jira namni haa ta'u namni gariin kadhaa barateetu barandaa irra taa'a namni kadhaa barate oliin galuu jedhan wanti sun ammoo dhuga biyyuma kam keessattuu ta'e namni kadhaa harka namaatii barate abbadan walii hin galu kana mee ilaalaa isinuu hordoftootaaf kabajamtoota kiyya namni yookaan akkanatti garuu kaayyummaa tana rabbi isaa bitan hin godhin rabbi nurraa jijjiiru jechuudha osoo nuun jijjiirin bilisummaa inshaallah bilisummaa rabbi nuu haa kennu nasriidiin rabbi nuu haa kennu nasriidiin gaafa sii kenne jalqabni nasriidiin rabbi nuu kenninaan bilisummaanis nu dhufti wanti hunduu namarraa jijjiirama wallaahi rabbi nurraa jijjiiru obboleeyyan keenya akkanatti osoo dalagachuu danda'ani jiruun tun itti hadhoofte waan ta'an dhabanii akkatti jiraatanii jiraachuu jiran kana ka dhukkubsate of yaaduu dadhabee bara biyya keenya san keessatti wallahi billah haati takka
osoo ilmaan qabdu ilmaan isii irraa achi jijjiirtu. Ilmaan isii sunu akkami jijjiira yoo wanti dalagan jiraate. Gariin ammoo osoo wanti dalagan jiru ilmaan dalaydee haadha tanaa jiraachisu wallaalte. Haadha tana ol qabu wallaalte. Waa hedduu argina. Maaf ta'am. Liish ta'ama maaf ta'am. Osoo ilmaan qabdu haati kenna maaf kufti. Abbaan kenna osoo ilmaan gahaa qabu maaf kufu. Ilmi tokkichi bar ilma lubbuu qabu taana ilmaan 3-4 ilma lubbuu qabu tokkichi si faayidaadha. Garuu osoo ilmaan qabu hiyyoomatte jechuun kufte jechuun kufni hagas ga'e hin jiru. Ufii ilmaan qabdii beeke duuti hagas ga'e hin jirre jechuudha. Hawwaleen keenya komeediyaa irratti ta'e fidanii booyaa jiran. Biyyoonni biraa dhufteerti bootteerti. Hawwalee ofii akkasitti ol baafteerti haala saniin jechuudha. Bakka seentee bakka teette eega ilma qabaatte namni kun taa'ee sooramutti. Sooramuu nama ture jechuudha. Hiyyummaan gaafa lafee sitti godhatte yookaan hiyyummaan gaafa si seente anummaan ijoolleen anummaan shabaabni tun yookaan isin harkuma kiyyallee ta'u kottee matiyyallee taatu argitan. Gaafa hiyyummaan na seente hiyyummaan maalirraan dhufti? Dullumni maalirraan dhufa? Hiyyummaarraan dhufa. Umrii malee jechuudha. Umrii malee sitti fidaa jechuudha. Kotteen shobborooftee wanti hundi ol gargalee maaltu kana godhe? Hiyyummaadha. Hiyyummaa jechuun safaaxoon seenaa yookaan laaftuun seenaa isinne. Namni yoo dibata gaarii qabaate yoo dhiqata gaarii qabaate namni sun gizee qabu qanani'aadha. Gadin jedhu jechuudha. Gaafa sun marti hoo hin jirre nyaanni gahaan hin jirre dibanni gahaan hin jirre dhiqanni gahaan hin jirre maal ta'a inni sun of keessa gaddeemaa deema. Hiyyummaan barbarrii irraan sisseenteedha. Dhukkee mana keessaa gaggaatuun nama san kanas namni sun isaa gamte jechuun nama akkasiiti. Dubartii yaratte barrii keessanii jedhan. Dubartiin yaratte gubanii marraa ollaaltee beekaa jechuudha. Gubanii mana irraan. Hiyyummaalleen yoo ati gabbaatu alatti alas irraa ifti. Uffannarraan. Dibannarraan. Eegaa ilma qabaatee namni tokko bakka seenee ilmeen sun isiin tajaajilti. Saatiin kun ammoo saatii ilmaan bakka jiru keessa dhaban ta'eera. Ka gabbaa'e qomaarii tumee goma isiin raafuu danfiftee homa feete danfiftee goma isiin itti danfiftee ol deebi'ee nyaachuu dhuguu kakuu waasii ari'oo kakuu waasii ergu haati hoo haadha jedhame gaffa geessan haadha jedhama. Ilmi kiyyee soole maal nyaate maal dhuge jette. Garaan haadhaa akka harmaararraa. Garaan haadhaa akka harmaararraa obboleeyyan kiyya. Baatii 9 garan nu baatte ummaan ta'e. Baatii 9 garan isiin nu baattee waggaa 3-4 nu guddifte maaf irraanfanne? Maaf hin beeyneef? Namni haadha qabdu yoo maanaadhatee walleeffadhu sooradhu. Humnas qabaattus godhii fi akka gaarii bash godhiisi jiruun addunyaa tunu jiruu gabaabduudha. Bashannansiisi. Haati tantee bar yeroo hunda osoo ol deebitee osoo gabbaatee ol deebitee mataa isii dhungatte yeroo martuu isiillee akkuma si gizee sabiyyee si gootu san isiillee akkasuma jechuudha. Akkuma yoo si dhungattu gammaddu isiillee sirraa yoo ati dhungatte hin gammaddi. Waan kana sirraan barbaanne sitti fakkaata ummaan ta'e. Akkuma ati gammaduu feetu isiinis gammachuu barbaaddi. Bar nama guddaa taate yookaan haadha namaa taate etteetiin dhungachuun dhiisin. Jetti.
du'a isiif gooti yooma dhabdeeyyuu yooma godhu dhabdee haadha tante waan gootuun dhabde afoo isii dhaabachuu dhiiste kalaas haati namaatu ni rarraati abbammaan fakkeenyaaf ilmi dhiiraa garaa jabaataa jedhan abbammaan dhala ufiitti garaan jabaata hin jabaatu garaa ufiitti garaan jabaatu yaa obboleeyyan kiyya osoo jirtus dhaqqabe yoo qara dhibaa namaa taate dhibaa namaan ta'ini itti ol deebi'ummaa ta'etti haadha duute irra haadha maraatte je wayya jedhan si afoo jirti wallahi baay'attuun nama dhaqama osoo ilmaan qabdu gariin dhabaafuuyyu ka osoo qabu bira rakkatu kanan ajaa'ibaadha wayyoo wallahi wayyoo waa hedduu argee mee malaaltan viidiyoota kanarra akka waa lama qabadde isinii dhufe waa laman kanarratti akkam madhumaan kiyya mucuran kiyya na gudunfamu gahe humnan qabu rabbi humna jaraa ta'u osoo humna qabaadde yoo nama ufitti qabee mana kiyya galchee jira danda'uu qabu ture garuu du'aa jaraaf godha wanni akka islaamummaa tiltillee narraa eegamu isa san jechuudha ilma qabdaa een qabaachuun maal faayidaa sii qaba hin qabatteeyyuu nimatiin kalaas ani hin qabuu jedhi ilma qabdu san hin qabuu jedhi haati garuu ilma waakkattu isii waakkachiisu sin danda'an jechuudha osoo jirtu ilmaan duute jechuudha namni osoo jiru ilmaan du'u jechuun kanaaf obboleeyyan kiyya mee isin akka keessaniin maal jettan koomentii barreessa akkaanan dhagame kana haa ta'u malee isinittis dhagamu garuu namni hujii irra na oolchin hujii irra oolcha haadha teessan mataa ol qabachiisuuf nuuf jettee arrabamte waa hedduu taatee arrabamte bakka kana geettee haati gariin bakki isii wanni isiin hin ta'in hin jiru jechuudha dhala ufiitiif kanaaf isii hadha fokkatte tana kalee bareeddu jedhee abbaan kan kee kun isii fuudhe hadha hoo hiyyummatu isii fokkise hiyyummatu akkan taane isii taasise jechuudha kana ofirratti hin irraanfatinaame wanni isii qunname kun akka isin hin qunnamne osoo isiin jirtu du'aa irraa fudhadhaa mataa ol qabachiifadhaa badadadhaa an akka dhaamsa kiyyaate kana isinii dhaama kuni nasihaadha haati namni tokko fakkeenyaaf gaafa isin abaarte gaafa duute ol deebiteetiin yookaan abaarsa kaleessaa san ummati ol deebi'ee abaarsa sanarraa kaasee du'aa inaaf godhi du'aa inni ajijjiru jechuun hin dandeettu jaartiin du'aa jirtu sin abaarinni akka jedhan sane walafuu akkam buune isin jechuu barbaadeeti walumaa galatti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.